Mootummaan kun tajaajila rarra'ee ture hunda aanaa irratti aangoon hafu tokko iyyuu hin jiru. Aanaa irratti tajaajilli jiru hundumtuu gandatti gadi bu'uu qaba. Guututti. Waan gandarratti isaaf hin hiikamne qofa komiidhaaf qofaadha aanaa kan deemuu qabu uummanni keenya. Tajaajila hunda gandarratti argachuu qaba. So dheebuu tajaajila isaa kan hiiku ce'umsa guddaa kan fidudha jecha. Humna diinagdee naannoo keenyaa kan gadi lakkisnu amma. Potentialli keenya released kan ta'u amma. Gama hundaanuu ce'umsa guddaatu godhama jechaadha. Diinagdeedhaan, jiruuf jireenyaan, magaalomuudhaan ce'umsa gaggeeffama jechaadha. So hooggansi gandarratti ramadame kun hooggansa ummata keenya hiyyummaarraa kara badhaadhinaatti ceesisudha jechaadha. Karoorri ittiin hoogganamus karoomsi ce'umsaati jechaadha. It is hooggansi kun hooggansa transformative ta'e ta'a. Wanti shan nuyi goonu ganda giddugaleessa godhata. Tokkoffaan, karoorri waan jedhamu akka Oromiyaatti karoora gandaati. Lammaffaa, raawwiin hundumtuu ganda giddugaleessa godhata. Raawwiin hundumtuu gama hundaan, gama dinagdeetiin, gama siyaasaatiin, gama hawaasummaatiin, gama hundaanuu jiran, gama qonnaatiin, gama industiriitiin, gama seektara tajaajilaatiin, gama turizimiitiin, gama ITtiin, hundumaan miningiitiin, hundumaanuu albuudaan kan jiru ganda, raawwiin hundumtuu ganda giddugaleessa godhata. Sadaffaa, hordoffii fi deeggarsi hundumtuu ganda giddugaleessa godhata. Daawwannaan godhamu hundumtuu, oduun miidiyaan hojjetu hundumtuu ganda giddugaleessa godhata. Hooggansi godinaa aanaa deemee deeggare hin jedhamu jechaadha. Hooggansi naannoo aanaaf godina magaalaa deemee deeggare hin jedhamu. Hooggansi aanaa, hooggansi naannoo, hooggansi godinaa hundumtuu kan deeggaru, hooggansi magaalaa kan deeggaru, kan hordofu, kan daawwatu, kan jajjabeessu gandaaf ganda qofa. Arfaffaan, waa hundaan empower kan goonu ganda. Aangoodhaan, leecalloodhaan, humna namaatiin, bajataan, waa hundaanuu kan cimsinu, kan empower goonu ganda. Aangoon gandaaf hin kennamne, tajaajilli gandatti hin gadi hin buune jiraachuun irra hin jiraatu. Shanaffaaf inni dhumaa, iddoon ce'umsi transformationii itti raawwatu, milkaa'inni itti raawwatu ganda ta'a.